Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan, nagayaa fayyaa keessan? Obboleewwan tiyyaa, ala jira. Ifa original bareedaa keessa darbaa, kaameraa bareedaa dhedhee yaada. Anuma jaboon nagaya qaba, galata Rabbi. Isin akkam jirtan? Fayyaa keessan jirtu, jabaattu? Isin yaade, homa isin yaadeef hin dhufe. Taraawii sa'aatiin kun silaa sa'aa taraawii deemu sa'aatii meeqa isiniif fakkaatee? 7:30dha. Taraawii deemuuf yeroo hin qabu beeytan, akka duraanii waggaa kana waggaa dabree taraawii addaan kutee hin beeku. Amma garuu addaan kute. Maaliif beeytani? Ganama hirriba haa ka'e, akka ka'e sa'a 11rraa tsidaatii akka xumureen sa'aatii 1rraa jechuudha. Maxbakaa akka xumureen sa'aatii 5rraa qursii kenna. Qursii akka kennan ka guuru meeshaa ana, ka dhiqu ana. Achi amma dhiqee meeshaa sana yeedama nafsii kiyya tiyyaafuuyyuu jechuudha. Kanaa gamte kana gubbaa ba'e mala. Gubbaa ba'e, amma kilaasii kiyya cinaan jira. Gubbaa kana bahee maal godhu sanuu bukra boru mana barumsaa waan ta'eef, du'aama waan ta'eef, uffata tokko soodaa jechuudha. Innaa uffata san tokkosuuf ol bahe, san dura garuu salaatuuf jechuudha. Kanaaf salaatee geessee manumatti jechuudha. Shaayii bichaa salaata, taraawii danda'ee salaatan qabadhee dhaabadhee quraana saffa duraan wallaahi manatti yeroo salaatu quraana jechuu taraawiyaa saffaa tokko tokkoon salaata ture jechuudha. Saffaa tokko tokko, saffaa tokko tokko, quraana suuraa akkana tokko tokkoon salaata ture. Amma garuu dhaabatuu hin danda'u. Duuti kiyya akkam ta'e beektanii? Wanni gurraacha san duraanuu hin qaba, xiqqoo xiqqoo isa san natti ta'e jechuudha. Amma natti baay'ee taafteeyyuu. Akkas ta'ee jennaan amma maal jedharee? Kan gadda viidiyoo waraabne, Ramadaana keessa viidiyoo tokko hin waraabne, mee YouTube kanarra viidiyoo haa waraabu. Kazaan akkana jedhee yaade kan ishi YouTube waraabamu maal, waa'ee maalii waraabu? Amma Rabbillee na qajeelche, Ramadaana kana keessa waan namallee haasa'uu na jibbisiisee jira. Alhamdulillah Rabbil Alamin, akkama na qajeelche. Amma waa'ee maalii isin haasa'a? Kanaaf isin haasa'uu dhufe waan isin ajaa'ibsiisu busy ta'uu keessa taree viidiyoo abbaa jabootii fi maamaa tiyyaa jechuudha. Ajaboodha warabbi, akkuma carraa galgala arge, galgala kana arge isiniin jedhe. Sanuu maal laaluuf keessa gadi seene? YouTube keessa arge, dhageeffadhe. Viidiyoo takka hin dhageeffadhu, nam takka waan addunyaa miidiyaatu itti jirtu takka quban qabu. Hojjechuudhaaf bicha earphone Bluetooth san gurra suuqadhe, garee shahadaa hin dhageeffadha. Garee shahadaa banadhe dhageeffadha. Kazaan daawwaa minaamin dhageeffadha. Har'a daawwaa sadi dhageeffadhee fixachuu hojii ka sa'aatii tokko tokko jechuudha. Waa'ee daawwaa, waa'ee sabrii, daawwaa waa'ee waa lama, waa sadii dhageeffadhee fixe jechuudha. Tamaam. Saniin booda waan miidiyaan tun keessa jirtu quban qabu, addunyaan eessa jirti quba hin qabu, ana eessa jiraayyuu quban qabu yeroo takka takka jechuudha. Akkanuma jirku jirku jirku. Garuu isin ajaa'ibsiisa. Gizee mi'atti Filipiin hojii hojjennu sana jaataniin akkuma kana isin ajaa'ibsiisa jechuudha. Akkuma kana jaatanaa, akkuma kana hundi kennaa maxbakaa keessa naannoo azaanaaf deemu, yeroo azaanaaf deeman san maxbakaa keessa shurrugur shurrugur, madaamii hin naftu, namni tokko alatti hin nafu, nama meeqa ta'anii maxbakaa keessa akkana wal cinqina. Gaafa sa'aatii azaanaa sana jechuudha jarjaraan sufraan afamee xumuru, wanti kaayamee geeffamu jira jechuudha. Isin hin ajaa'ibsiisu. Amma garuu yeroo lulluqii, yeroo azaa Allahu Akbarii san ta'anii Allahu Akbarii eegan, sufraa hunda rattabnee geessinee, anuu hoo ka duraayyoo achi meeshaa garas xumurree as deebinu, maxbakaa kana keessa meeshaan gadi guuramee guuramee keessaa waamuma kana naqamee zayitii xabafamee jiru kun maxbakaa guutu. Ramadaana kana meeshaa takka gizee azaanaa yoo lulluqachuuf gattaa meeshaan takka maxbakaa keessa hin jiru. Jamaa yoo san nama lamaan jirra. Amma garuu an takkitti tartiibni tartiiba seenaa. Madaamiin hin hojjettu, hin hojjettu, gamana fiidi buna daffisti, gamana fiidi asirra qopheessiti, gamana fiidi, warabbal kaaba. Siniyyaa irratti jechuudhaan ofii kiyyaa fuudhuuf meeshaa qopheesse kana ufumaa guuranii fixan. Akka isaanii lama lama fuudhanii fuudhanii jechuudha. Inna maal isin jechuu barbaade? Yeroo takka takka yoo baay'atan illee faayidaa hin qabu. Hojjettummaan yoo baay'attu, jarri arabaatu wallaahi gowwaa taate malee, hojjettuu mana keessaa yoo baay'iste hojiin isii hojjetamaa hin jiru. Hojiin isaanii hojjetamaa hin jiru hojjettuu mana keessa baay'isanii. Amma bar gizee azaanaa san sa'aa 7 jechuun yeroo sa'aa 7 sana Allahu Akbarii sa'aa 7 sana anaaf micattiin maxbakaa keessa jira duraan. Maa Ramadaana mee qoliin soobna, anaaf micattiin Ramadaana 3 maal waliin soobna. Maxbakaa keessa jira anaaf micattiin, meeshayyuu hin qulqulleessine, hin geessine, amma maxbakaa qulqulleessa, isiin immoo meeshaa dhiqxe. Amma garuu kophaa kiyya tahee meeshaalee guuree adda kiyya dhiqee fixee kaan kaahee, warabbii firuun hunda guutuu maxbakaa qulqulleessee lafa xaragee lafa walaawwalee yoo gadi bahu 6:55, 6:00 way 7:00 guutu kun wallaahi. Kilaasii kiyya ol seenee jennaan sa'a 7 geette isinii hima. Na ajaa'ibsiise. Guyyaa torban kana kophaa kiyya hojjedhaami bakka akkanuma. Yoosuu geessa hojii kophaa kiyya jechuun yoosuu. Na ajaa'ib gizee san mucattii wajjin osoo shurrugguddu jennu takka dhaabannee haasofne natti fakkaata, hin beeku maal akka ta'an, garuu qallaa hin hojjennu yoo sanillee. Warri kun immoo akkuma tokko bakka waan adda isaan hojjetanii maal maal jedhanillee hin jiru. Isinii galee, wanni addaa liyyitti jedhe isaan hojjetan jiru. Ramadaan hunda akkuma tokko, bifuma tokko, bakka akkuma tokko hojjenna. Walii galatti amma ka gizee sana sa'a meeqa kana maxbaxa keessa dhaabbannee sa'a 7 walakkaaf affinnee gadi yaanu, amma kun ruuza kiyya zafaazafee, maxbaxaa kiyya qulqulleessee, meeshaa kiyya kararraa kakkaa'ee, kaan dhiqee, meeshaan takka takka distiin takka waa qabattee teettee hin jirtu, keessaa gala baabbaxee hunda isii dhiqee jechuudha. Mee maal jettan? Sila saraatanyaa yoo baay'attu kana gaarii miti na fakkaate, hojii walii baay'isti, wallaahi. Xaaxallee walii baay'isti. Amma laala, amma osoo dadhabbii kiyyaaf dhabuu baadhe, amma akka ol bahe kanaan shaaworiitii gad seene, deemee taraawii salaatee deebi'ee akka barbaadetti wanni hojjechuu hin danda'a. Sufuurii hojjetuu hin danda'a. Garuu hin dadhabe. Dhaabbatuma taraawii sana hin danda'u. Uf miidhuu taates ni galee. Luti na dhiitoyti hin danda'u immoo dhaabbata baay'ee, wallaahi. Innaa akkasis nin jedha, walumaa galatti amma tartiibni tartiibaa miti, tsidaatii miti, manni namitti hin hojjettuu miti. Bakka naa beekan immootu isin ajaa'ibsiisa, wallaahi naa beekan. Uffata uffataa jechuun haati namitti isa godaananii as jira micattee wajjin. Allahu akbar. Uffata ofii achuma baafattee dhiqattee, shaaworii shintibeetii keessa miiccitee, qamisii jechuun shintibeetii keessa miiccitee, shintibeetii keessa afuu jammarti jaartiin. Shintibeetii keessa afuu jammarti. Namitti illee uffata kanneen bakka waan sasalphaa kan humaa miiccitee afti. Bakka hin jiraami. Ani kan micattiin Filipiinii jirtu caalaa amma naa wayya. Dhugaa yoo dubbanne amma naa wayya, keessattuu Ramadaan kana keessa qallaan nan qarqaarre. Iraata taanaan iraata duraanuu anuma hojjeta. Yoo isin jirture iraata anuma hojjeta. Innaa akkasii kazzaan bakka Ramadaana kana waa hundaa na hojjetaati. Nuu ta'e naan jedhan, bakka wanni kan kee nuu ta'e naan jedhan, kan waan isin hin jirreef nuu ta'e, kan kee bakka nyaanni hojjettu andanyaa naan jedhan. Hin dhaga'u kaan. Maal rakkadhee? Maal nagee akkana garagalee isaan laala. Waan akka sanii, obboleewwan isin jirtan ofii nagaa keessan, daqiiqaa 7 kana uma kiyya haasa'e. Ishii waan namaa haasa'uu hin barbaadu waan ta'eef ammallee uma kiyya isinitti haasaya. Inni achumaan inni bakka amma jara kana viidiyoo kana waraabee raawwadhee gadi lakkisee, ergasii deemee uffata salaatee, uffata tokkosee gabbu'ee suhur hojjedha jedhee aqadee bakka kana dhaabbadhee jechuu. Balleessee Oromoo. Balleessee barna yaaddan jedheeti. Waa'ee kiyya kana cinqattan jedheeti bara. Anuu isin yaada aslan anuu isinitti odeessina godhaa. Gini amma maal odeessamee, mudannoo hin qabu Ramadaana kana keessa, kaleeffarra keessa. Hin qabu. Hin qabu mudannoo tokko. Waan namaa waan maalii Ramadaana keessa jirra, no no. Ee, kotta si yaadachiisa waa wayii. Meeshaalee manaa jechuudha. Meeshaalee faarnicharaa kan abbuu ajab hojjetan jechuudha. Meeshaalee sanniin wallaahi meeshaa ajaa'ibaa kanneen hojjetu jiran. Maashaallah, hedduu takka hojii isaanii isinii jaaladheen jira. Namni hojii isaanii jaalattan mas'uulummaa amma jaboo godha ajajadhaa irra. Innaa san beeksisa isuma hojjetuufi barbaada. Waan feetan yoo ajajattan, yoo hojjechiiftan, waan barbaaddan jechuu, komishiniin qabu, firiidha. Bakka gatii meeshaa keessanii qofa isinii baasaa, isinitti hin qaalahu. Lamisaala biffeewwan tokko argitan yoo tahe, wallaahi laazam hedduu takka babbareedaa ani hawwee isinin jaan kan mana jiru san gadi yaasii naa hojjechiisi dammiin jedhe nagoota qalbiin kiyya laa sanniin gadi, wallaahi laazam algaa fa algaa meeqa hawwee isiniif fakkaate. Hin saalfadhe, bakka an jiraami hin qabna waan taheef jechuu, booda immoo hin dhooltu. Booda xiqqoo jedhee hin dhooltu, san baasii kana nu hojjechiisin. Innaa hojjechiifadhaa barbaadan, garuu taayimii sa'aatii keessa itti barbaadan sana seeraan herreega godhaa. Fakkeenyaaf yoo ji'a 2 keessatti barbaadan, ji'a 3 keessatti yoo barbaadan taate, achi butuu osoo hin taane as butaa, ji'a 2 keessa barbaada jedha ajajadha. Isinii galee, namni hojjetu namallee walitti wal mufachiisuu hin nafu, wal mufachiisa, isinillee mufachiisuu danda'a. Kanaan durallee bakka isallee bu'ee akkuma jabittillee dhiifama isin gaafadha. Maaliif, nama hojii kamuu bira dhaqi, nama hojii kamuu waan kamuu hojjedhu yoo neen agar mufoon wa'ii hin dhabamu, isinii galee. Kanaaf yoo jiraate mufoon abbaa jaboo bira, sababa taayimii bichaa yeroo sanuu waan dura isin tsaxxi jettanii gaafa guyyaan jala ga'ee jarjartaniif. Kanaaf waan keessan to'achaa deemaa, shakkii takka malee, sodaa tokko malee meeshaa keessan ajajachuu ni dandeessu isiniin jedha. Warri ajajattanillee immoo asumaanuu galatooma, ulfaadha isiniin jechuun barbaada. Ammallee daran deebisa ajajadha. Waan barbaadan, qumsaaxinii, biffee, tasriihaa, algaa, soofaa, waan feetan. Baazeen soofaa hagas laa argan qabu gin. Waan tasriihaa, algaa, duulaabaa, qumsaaxinii, wanni biffee fizaabee samaan maqaa isaa sanniin በጣም ነው የወደድኩት እነሱ የሚሰሩ ስራ። Ani immoo yeroo muraasa booda inshallah galee waan isin barbaaddan bakka isin barbaaddan isinii ajajame komishinii kiyyaan jechuu masaafaraa naa kaffaltanii isinii hojjechiisa waan fedhan jechuu. Garuu ammaa miti, ammaan garuu abbuma jaboo naa dalasiisa. Bakka kana jechuu barbaada. Gara kiyyatti as deebi'e immoo, gara hojii kiyyaatti as deebi'e immoo jechuu, obboleewwan tiyya, soorata furdinaa sana daa'imana biraan argattanii, akkasuma isa an hojjedhu sana biraan argattanii በጣም ያወፍራል። An xaasaa takkitti fayyadame ka gaaf kan viidiyoo garasanii lakkeessan xaasaa takkitti hambifadhee isinirraa fayyadame. Kaawwan meeshaa akkasuma as rakkabee jara warra deliverytitti jechuudha. Karaan fagoo waan ta'eef bakka tokko firraas rakkabe. Xaasaa takkittii saniin kiiloo 76rra kiiloo 81 seenan amma jechuudha. Kiiloo 81 nan amantan yoo ta'e, wallaahi laazim guyyaa viidiyoo kiiloo isinii waraabe as bira isinii kaaya. Kiiloo 81 ta'e amma ganarra nuyi furdachuun barbaadu. Furdachuun barbaadu akbii immoo fayyadamne beektan akkuma daaketti dhiise. Innaa isa san jalaa fixa jedheeti amma akbii fayyadamuu jalqaba. Walumaa galatti maal isin jechuu barbaade, horii kiiloon keessan 36, 35, achi ol 40, 45, 50 gara jirtan kan akka badaa qaamni keessan dadhabee injiraami isin humnallee isin hatu isin dadhabsiisu, laaziima humna keessaniif pirootiinii viitaaminoota isin keessa hir'ate guutuu of keessa baatee jira waan ta'eef wantichi suni laazima wallaahi fudhachuu qabdan. Amma gatillee isinii discount godhee guddisellee isinii ashagee baqa waan baay'isee isinii ta'u isinii dalagaa. Qataar irra warri jirtan na biraan argattan, Dubaay irra warri jirtan lakkoofsa aasuu isinii kennaa sun isiniif hojjetti, Su'udillee warri jirtan ni argattan jechuudha. Qirincaafi umma jibirra qirincaafi bakka sadii qabna: Suudii Riyaad, Dubaay Yaasuu, as Qatar umma jabii biraan argattan. እና በዙር akbilleen gatii madaalawaadhaan na bira jira, wuddii miti akka bakka biraa. Amma bakka sadii maal hin beekan, Qatar kana keessa kan arge wuddiidha hedduu takka. Na caalaa isintu beekaa kan deddeemee gaggaafatu. Maybe ani hin gaggaafanne illee, garuu akka gaafadhetti maaliif gaafadhanuyyuu isinumaa fiduuf gaafadhe jechuudha. ግን suuqii irra osoo hin taane suuqii takkitti argee, suuqii takkitti kiiloo 600, kiiloon ግማሽ kiiloo 250 fudhu jedhan. Walumaa galatti ana bira immoo kiiloon maanuu 300 jechuudha. Original isaa feetan daakee isinii qopheesse, feetan akkasuma firii na biraa fudhachuu dandeettan. Warri asii ol jechuun mul'ii ol isinitti mul'adhu sila mul'ii ol furdattan, warri mul'ii gad qal'attan jechuudha. Wal isinii qixxeessa qaama keessan laal. Mul'ii ol xuruuree garaa keessan akkana keessatti deebisee, mul'ii gad immoo maal godha? Isiniif safaa godha. Akkas anamma san fayyadamuudha. Daakee kanaan dura wallah takka lama irraan fayyadamne jechuudha. Akka bisan ani ka ofii hojjedhu kana jaaladha. Oromootiyya ka ofii hojjedhu kana namni waan ofii hojjetu akkasi jaalata. Warabbal kaaba amma na jalaa dhumee xaasaa akkana jedhee ashattatu jira. Ganaa dalaguu, ganaa qopheessuu, inuma dhumee na bira hin jiru wanni tokkoyyuu jechuudha. Wallaahi hin sobu, wallaahi fooliin isaatu das na jiba akka waan suusii natti ta'e wayii kanatti jechuudha. Na isa san fayyadaman, isa fayyadama. Maaliif baga kiiloo 82 ta'ee dhaabadhee eegasii bazuura lakbii fayyadamee laaluu hedaa. Amma 81.65 akkasirra jira. 82 ta'ee dhaabadhe, garuu bara qomatii waan qabuuf malee furdina hin qabu. Bara nama furdina hin qabu laa, qomatii waan qabuuf malee ani በጣም itti qalloodha. ግን qomatii qaba, lafilleen jabaadha. Kanumaaf kiiloon kee akkasitti dabale. Isinii galee waliigala maasin jechuudha. Qo'aa isin agarsiisa qomatii haan beeytanii akka hagaan ga'u kaameraan asitti akkamiin nama bareechisan jettanii qomatii kee ilaala. Argitanii qomatii kiyya dheertuu dheertuu, garuu abbaa jabaa biroo goon gabaabbadha bar waan kanan na gabaabsa. Akkana yoo ilaalu isa gabaabaa fakkaata, yoo bira goo garuu madirii bakka hin dhaqu gasiirii takka ta'a. Maaliif garuu lolaa dhaqee caffaraa dhaqee waan abbaa jaboo kan akkana of jala gadi ilaalu wa'ii natti fakkaachaa dhaqee, ግን isa bira yoo gahu eessa abbaa hayyaa bira galee akkanuma cinatti ol laala akkanumatti indoo gisee takka takka akkana ol laalayyuu. Maaliif garuu wallaa hiriyyaan tii takka illee akkas naan jette sil dhiira bira yoo dhaqee eessa dhaqa qomatiin dubartii dhiira bira yoo dhaabbatan eessa dhaqaa naan jette. Allahu ta'ala waa hojjete bakka kanatti, subhaanallahi, waa hojjete rakkana gadi nu godhe natti fakkaata akka qomatii sallaallee jararra of hin dhaabneef. Na akkasii walumaa galatti maal isin jechuu barbaade, siitiin ta'e nan bareeddu waa badii kaameraan hin bareedu kanatti katamaa ta'e nagartanii. Daara, lafti isii daara, girgiddaan isii daara, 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 summa daara, summa daara. Ataarii qabbana. Walumaa galatti, obboleewwan tiyya, waan isin jiru amma xumuree bakka nagayaa daqiiqaa 15 wajjin odeesseetiin jira. Mixii sanillee barbaadan amma nin dalaga haarawatti. Ammallee warri barbaadan hello naan jechuun dagatina. Lakkoofsi kiyya 00947402940279. Kanaan na dubbisaa, naa bilbilaani. Yoo barbaaddan WhatsAppan koottaa, yoo barbaaddan TikTok majaboo seenaa, yoo barbaaddan asii profileii onni YouTube jalaayyuu hin jira TikTokin kiyya. Bakka koottaa, ishee isiniif dalaga. Isinii dalagee barakachiisee discountii godhee isiniif kenna, akka sirriitti irraa faayidaa argattanitti jechuudha. Qualitydhaan baazoo duraa quality maan dalagaan, wallaahi laazim duraayyuu በጣም itti sir'aatan dalagaa innaa warra inshaallah isinillee fayyadee ofillee fayyadamu rabbi naa taasisu. Ambaazawee fayyadamutti jira. Fuulli kii naan guunne, naa hin guunne. Oromoo, wallaahi naa guuteera, mallitti naa jedhee jira. Alhamdulillah. Baraa qal'inni kun bara waan inni isin nama hin goone hin jiru. Bar qal'attee jennaan kalaas ajuuza wayii fakkaatta, ajuuza wayii, daa'immu taate ajuuza wayii fakkaatta, manguddoo. Bakka kanumaaf nullee as waggaduu qabna, waan akka isa as waggaduu qabna jenneeti, dadhabbii duwidaa minaamina akka nurraa hir'atu jenneeti malee furdinni sa'a kanatti faashinni gatee jibbamee jira isinii galee. ግን haala idil lafeen qaama keenyaa yaa dhokatu. Fakkeenyaaf ana lafee bakka kanaa hin qaba, amma hin qabu, alhamdulillah rabbil alamin, dibbinni jedhee naa dhokatee jira jechuudha. Na amma ani immoo yoo qadhu fuula kana, yoo qal'adhu fuulli kee akkana ta'a. Bakka narraan deemus ni galee narraan bareedu. Hin fayyadamne, odda biyyarraa dhufe isinitti mi'an, odda biyyarraa dhufe hin fayyadamne bara. ግን amma fayyadamne, ani laguma fayyadamee fuulli isii buskuutaa hin taane. Bakka qabatamaa waan kanaaf confidenceiidhaan hojjedhee confidenceiidhaan namaa kenna. Garuu ijoollee tokko tokko sabriin qabanii dhugaan se'anii hin amanan. Warri fudhatte, ijoollee dura fudhatte, wallaahi laazim jaalanne jedhan, akkanatti nutti tole, nyaatumaaf iyyuu jijjiiramallee argine nuu dabale jedhanii dabalatan. Wallaahi baay'ee isaanii warra lama lama dabalate discountiin kenneef, discountiidhaan jechuu warra lama lama dabalate. Waan akka saniitti daa'imichi illee na bira hin jira. Barbaadan Qataariirraa waan feetanillee moo na gaafattan isinii fiduun hin dandahanii. Bakka hin gahaa, haganuma isin odeessuu dhufe. Baazee oduulleen na bohoysee beeytanii, oduu na bohoysu tokko hin jiru. Waan odeessu hin beeku, garuu isin odeessuu barbaada. Tokkoffaa YouTubeiin kiyyallee na yaadee jira, isin qofaa miti. YouTubeii yoo namni waa irra gadi lakkisin ufumaa isaatii du'aa deema isinii galee. Akkasii isin jaaladha, isin kabaja, nagaan naa tura. Amma salaateetiniin hojii kiyyatti deebi'a. Rabbi isin haa laaffisu. Ramadaanallee rabbi nurraa haa qeebalu, warra jalqabee xumuru rabbi nu haa taasisu. Salaamu alaikum.